Akka ji'uun Rabbiin Nabi Muhammadiin ummataan akka jettu namni kun Quraana kana haa dhagayanii, hadiisa kee haa dhagayanii, bakka walitti dhufanitti afaan qabatteen taa'in, wahuma biyya himi jedha. Rabbiin guddaan amma hoggaanii fi rooba roobsu dhagattis numa roobsa, dachittis numa roobsa. Dachiin ni dhuydii feeyda fiddii beekaa itti roobsa. Dhagaan ammoo hin dhuguu feeydaan fiduu beekaatuma itti roobsa. Maaliif akkasi? Rahmanni Rabbii bakkayyuu haa dhaqqabu. Abbaa fudhatee itti fayyadatu. Abbaa akkuma dhagaa firra dabarsu ittuma roobsa laal Rabbii. Diiniin kun rahmata akkuma roobaati. Kan fudhatu ni fudhata. Kan hin fudhannees dhaga'a. Dhagaahuu Rabbiin ittuma roobsa jechuudha. Warra fudhatu nu haa godhu. Diiniin gosummaan qabu, qabyaalaan qabu, achii deemaan qabu, namicha akkanaatii je'een qabu. Nu wanni fudhannu namicha laallu. Wanni nuti laallu, wanni inni hime waan Rabbiitii ee, waan Nabi Muhammad je'e ee, khalaas itti quufuma qabna jechuudha. Gosa abaluutii je, bar namichi akkasiiti jechuu hin laallu. Inni waan fedhe haa ta'u, wannummaan inni dubbate diinnu haa ta'u. Marhaban.